balballi sii banameera nami cufuu danda'u hin jiru. Mul'ata boqonnaa 3:8. Nam tokko cufuu kan hin dandeenye balbala banee sii kenneera jedha. Haalleluuyaa. Namni hiixatee cufuu kan hin dandeenye. Namni qaqqabee cufuu kan hin dandeenye. Gurmaa'anii jalloonni gurmaa'anii mari'atanii ajandaadhaan cufuu hin danda'an. Sichoon cufamu. Waaqayyotu bane isa kana. Isa kana Waaqayyotu bane. Yoo ati kana goote malee, yoo ati nuuf sagadde malee, yoo ati guruupii keenya keessa galte malee hin ari'atamta. Indaa'um kanaa booda iddoo sii gadhiisu. Kanaa booda karaa sii gadhiisu. Daangaa kee hin bal'ata. Seexanni gaaf tokko Yesuusiin wangeela Maatiyos boqonnaa 4:8 irratti ati kufiinaa sagadii an biyya lafaan sii kennedha. Warqeen sii kenna, ulfinan sii kenna, waan hundumaan sii kennedha. Maa inni biyya lafaa kun? Biyyi lafaa kun isa darbuudhaaf. Biyyi lafaa kun ikkoo isa amma argamee borummoo dhibamuudhaaf. Maa inni biyya lafaa kun? Maa inni biyya lafaaf jilbeeffatan? Maa inni biyya lafaaf sagadan? Maa inni horiif sagadan? Maa inni qarshiif sagadan? Waaqni guddaan itoo jiru Yesuus akka jedhe waaqa keef sagadii kan jedhu caafamee jira. Birriif sagadii miti. Biyya lafaaf sagadii miti. Maa inni namaaf sagadan? Maa inni nama jala gugguufaa oolan? Maa inni akkamree maal horaree jedhanii inni sagadaa oolan? Maa inni mataa cabanii boquu cabanii sooressatti sagadaa oolan? Isgoo maalidhan? Balballi isaan sii banan ikkoo isa deebi'ee cufamuudhaaf. Ulfina isaan sii kennan ikkoo isa bor si salphisuudhaaf. Borkoo nutu akkas godheef, nutu kana godheef, nutu gargaari, nutu lafaa kaase, nutu biyya alaatti erge, nutu jiraachise, nutu mana kiraa irraa kaffale siin jedhu. Yesuus akkasiin jedha. Balbala ani sii baneetu hin cufamu siin jedha. Sagaleensaa sagaleen Waaqayyoodhaaf balbala sii baneera jedha. Deebi'ee hin cufamu jedha. Lafa namni argee cufuu hin dandeenye kaa'eera Waaqayyo. Hankeessichi hin cufamu banamaa deema. Ameen.